Akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun qophii qubeeti. Qophiin qubee kibxata galgala argaa dhageettii sa'aatii tokkoof walakkaatti taanee irra deebiin isaa immoo roobii guyyaa sa'aatii 6tti isiniif dhiyaata. Qophii qubee iddoo barbaaddan teessanii hordofuudhaaf YouTube OBS subscribe godhaa. Nama hunda biraa akka ga'u immoo share godhaa. Qophii qubee sirnaan hordofnaan waa'ee afaan Oromoo sirreessanii barreessuu hin yaaddoftan. Barsiistuu Obsee Daawit isin barsiisuudhaaf qophooftee isin eegaa jirti. Barumsa gaarii. Akkam jirtu daawwattoota OBS yeroo darbee qophii barumsa qubee irratti waa'ee birsagoota sagalee garaagaraa qaban waliin ilaallee turre jechuudha. Akkasumas hojii manaa isiniif kenneetan ture. Hojii manaa isiniif kenneen ture hojjettanii. Hojii manaa keessan isiniif kenneen ture. Kanaaf amma hojii manaa keessan hojii kallattimaan waliin hojjechuuf deemna jechuudha. Tokko waa'ee birsagoota sagalee gabaabaa qaban ijaaraa isiniin jedheen ture. Salphumatti birsagoota sagalee gabaabaa qaban ijaaruun qubee dubbifamaa tokkoo fi qubee dubbachiistuu 5 keessaa kan feetan tokko fudhataniit kan ijaartanidha jechuudha. Deebisaa yoo ilaalle deebii qofaan isiniif barreessaa. Fakkeenyaaf ta fi a yoo fudhattan ta. Kun birsaga tokkodha jechuudha. Walumaa gala taa fi aan birsaga sagalee gabaabaa qabu kan ta jedhu nuuf kenna jechuudha. Birsaga sagalee gabaabaa qabu yeroon isiniin jedhu qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistuu tokko qofarraa kan ijaaramedha jechuudha. Tokko qofarraa kan ijaaramedha. Isin immoo kanuma qubee dubbachiiftuu kan feetan fudhattanii jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Kana yoo fudhattan kun birsagadha. Birsagoota sagalee gabaabaa qabanidha jechuudha. Isin taaf aan taa, taaf oo een te ti tu to warri kuni birsagoota sagalee gabaabaa qabanidha jechuudha. Yeroo keenyatti fayyadamuudhaafidha. Inni lammaffaan birsagoota sagalee dheeraa qaban ijaaraa jedha. Hojiin manaan keessan miti. Akka hojjettan abdiin qaba. Maaliif waa'ee sagalee dheeraa sagalee gabaabaa birsagnootni sagalee dheeraaf gabaabaa qaban akkamitti akka ijaaraman hedduu waliin ilaallee turre waan ta'eef jechuudha. Kanuma ammaa fakkeenyaaf taa tee yoo jennu birsagootni kun sagalee dheeraa qabu jechuudha. Hojjechaa akkasitti barreessaa deemne birsagoota sagalee dheeraa qabu. Maaliif qubee dubbachiistuu yookaan utubaa lama kan wal fakkaatan waan of biraa qabaniif birsagoota sagalee dheeraa qabanidha jechuudha. Kanneenis immoo qaamolee isaaniitti yeroo qoqqoonnu birsagni sagalee dheeraaf gabaabaa qabu duratti ijaartanis gabaabaas ka'umsaa fi utubaa tokko qofa of keessaa qaba. Cufaa hin qabu jechuudha. Kun immoo ka'umsaa fi utubaa lama yeroo of keessaa qabaatu cufaa hin qabu jechuudha. Inni sadaffaan birsagoota utubaa qofarraa ijaaraman. Birsagoota utubaa qofarraa ijaaraman isiniin jedheen. Birsagni utubaa qofarraa ijaaramu waan biraa miti daawwattoota keenya. Qubeewwan dubbachiistuu shanan tokko gaafa goone sagalee qofaa ishee birsaga ta'uu dandeessi isiniin jedheera waan ta'eef a e i o u kun adda isheetti birsaga ta'uu ni dandeessi waan ani isiniin jedheef jecha keessatti fakkeenyaaf ala jecha jedhu yoo fudhattan jecha ala jedhu yoo fudhattan maaliif maalirraa ijaarame a eda'uu fi la kan jedhutu maal nuuf kenna ala nuuf kenna. Kanaaf qofaa ishee asitti maalidha kun birsaga utubaa qofarraa ijaaramte kan sagalee gabaabaa qabdudha jechuudha. Akkasumas a e i o u kan jedhu immoo yoo fudhanne kunis qofaa isaaniitti birsaga sagalee dheeraa qabu ta'uu danda'u. Fakkeenyaaf aadaa yoo jenne maalirraa ijaaramanii a eda'uu daa aadaa. Haala kanaan ijaaraman jechuudha. Asitti ammas kuni
argitanii lachuu dubbachiiftu yookaan utubaa qofa jechuudha. Kunis utubaadha, kunis utubaadha. Garuu garaagarummaan isaanii maalidha? Utubaa qofarraa birsaga ijaarame kan sagalee gabaabaa qabu. Utubaa qofarraa kan ijaarame kan sagalee dheeraa qabu immoo jennaan. Kanuma sagalee amma kan jedhuu fi la kan jedhu ala kan jedhu argattan kan jedhuuf daa kan jedhu argattan ilaaltan immoo aadaa jettanii sagaleessitudha jechuudha. Kanaafuu utubaanii sagalee dheeraa qabaatee birsagni utubaa qofarraa ijaaramu kan akkasiiti fakkeenyaaf jechuudha. Fakkeenya biraas ni heda'uudhaaf eelee kan jedhu yoon isinii fudhadhe maaliif maalirraa ijaarame mee daawwattoota keenya sagaleen keessan bakka itti citu laala jenneet lee jennaa jechuudha. Walitti maal ta'a eelee jenneet barreessina jechuudha. Kun lee kan jedhu walitti eelee nuu kenne jechuudha. Kanaaf ammas kuni birsaga utubaa qofarraa ijaarame kan sagalee dheeraa qabudha jechuudha. Kan sagalee dheeraa qabudha jechuudha. Kana hojii manaa keessan inni sadaffaan inni arfaffaan maal jedhaa? Birsaga qaamolee sadan of keessaa qabu. Birsaga qaamolee sadan of keessaa yeroo jennu qaamoleen birsagaa meeqadha? Sadii isiniin jedheera. Qaamolee sana sadan kan of keessaa qabudha. Ka'umsa kan of keessaa qabu, utubaa kan of keessaa qabuu fi cufaa kan of keessaa qabudha jechuudha. Fakkeenyaaf jecha barnoota jedhu yoo fudhattan yeroo qoqqoon bar jenneet qoonna jechuudha. Kanaaf warra kaan dhiisaati bar kan jettu kana yoo fudhanne ka'umsa qabdi, utubaa qabdi, cufaa qabdi jechuudha. Birsagni bar jettu kuni birsaga qaamolee sadan of keessaa qabaattee sagalee gabaabaa qabdi jechuudha. Sagalee gabaabaa qabdi. Sagalee gabaabaa qabaa jechuudha. Sagalee gabaabaa qabaa. Akkasumas tooftaa jecha jedhu yoo fudhattan tooftaa kan jedhu irraa dhufe jechuudha. Amma warra kana dhiistanii toof kan jettu kana yoo fudhanne ka'umsa qabaa, utubaa qabaa, cufaa qaba. Garuu sagalee maal qabaa? Sagalee dheeraa qaba. Maaliif daawwattoota keenya garaagarummaan isaanii maalidha? Qaamolee sadan of keessaa qabu. Garuu kun sagalee gabaabaa qaba. Maaliif? Utubaa tokkittii qaba waan ta'eef. Qaamolee sadan of keessaa qaba birsagni toof jedhu. Garuu garaagarummaan isaa sagalee dheeraa qaba. Maaliif? Utubaa kan wal fakkaattu gosa lama of keessaa qaba waan ta'eef jechuudha. Tole daawwattoota keenya hojii manaa keessan kana fakkaata ture. Mee kan hojjettan kan mana keessan teessanii shaakaltan sirriitti wal bira qabaatiisa wajjin ilaalaa. Salphaatti kana booda jechoota sagaleessuus, barreessuus, bakka dheeratutti, bakka gabaabbatutti, akkasumas immoo bakka irra butamutti, bakka jabaachuu qabutti, bakka laafuu qabutti sirriitti of eeggannoodhaan akka barreessuu dandeessan abdiin qaba jechuudha. Maaliif gadi fageenyaan bal'inaan waan irratti baranneef wanti sin rakkisu jira jedhee yaadu. Wanti sin rakkisu yoo jiraate immoo YouTube OBS qophii barnoota qubee jedhu jalatti gaaffii keessan koomentii jala seenuun nu barreessuu dandeessu jechuudha. Gara mata duree keenya irratti yeroo dhufnu gabaabinnii fi dheerinni sagalee tokkoo maal irratti hundaa'a akkami kan jedhu laalla jechuudha. Gabaabinaa fi dheerina sagalee laalla jechuudha. Wal bira qabneet laalla. Gabaabinaa fi dheerina sagalee. Gabaabinaaf dheerina sagalee laalla. Gabaabinnii fi dheerinni sagalee tokko maal irratti hundaa'a jettanii yaaddu? Sagalee gabaabaa. Sagalee gabaabaan yeroo sagaleeffamu tokko yeroo dheeraa kan hin fudhannedha. Yeroo dheeraa hin fudhatu jechuudha kun. Yeroo dheeraa hin fudhatu. Maaliif gaafa sagaleessinu dafneeti dubbanna. Afuurri somba keessaa bahu afaan keenya keessan turu jechuudha. Dafee ba'a jechuu yeroo barbaadan qilleensi yookaan afuurri somba keessan irraa ka'ee dhufeet afaan keessan keessa yeroo gahu dafeet ba'a jechuudha. Fakkeenyaaf yoo jettan yoo jettan yoo jettan warri kuni akkuma duratti beektan gabaabaadha. Mee sagaleessa
homaatu afaan keessan keessa hin turu. Kanaaf maalidha yeroo dheeraa hin fudhatu jechuudha. Sagalee gabaabaan kun egaa dubbachiiftuu qeenxee yookaan tokkorraa uumamaa yeroo dheeraa hin fudhatu sagaleessuudhaaf yeroo dheeraa hin fudhatu yeroo dubbannaa gabaabaa fudhataa jechuudha. Sagalee dheeraan ammoo yoo ilaalle sagalee dheeraa yoo ilaalle yeroo darbis ilaallee jirra kun yeroo dheeraa fudhata jechuudha. Faallaa makanaati jechuudha. Yeroo dheeraa kan fudhatudha. Yeroo dheeraa kan fudhatudha jechuudha. Maaliif hafuurri somba keenya keessaa bahu afaan keenya keessa turuudhaan qubee sana dheeressine akka yookaan sagalee keenya dheeressine qubee sana akka waamnu nu taasisa jechuudha. Kanas a e i o u jenneet yeroo sagaleessinu yeroo dheeraa fudhata jechuudha. Sagalee gabaabaa caala yeroo dheeraa nutti fudhata. Garaagarummaan isaanii kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf kanneenuma qubee dubbafamaa hojii yoo keenye haala kanaan jechuudha. Haala kanaan barreessina jechuudha. Yeroo sagaleessinu ni dheerata. Salphumatti sagaleen tokko gabaabaadha yookaan immoo dheeraadha jechuudhaaf qubee kam ilaalla? Qubee dubbachiistuu ilaalla jechuudha. Qubee dubbachiistuu ilaaltaniit yoo qubee dubbachiistuun qeenxee yookaan tokko taatee barreeffamte gabaabaadha jennaani. Yoo qubee dubbachiistuun lama ta'uudhaan kan wal fakkaatan barreeffaman garuu dheeraadha jennaan. Kanaaf gabaabinni dheerni sagalee tokko qubee dubbachiistuu irratti hundaa'a jechuudha. Sagaleen kun dheeraadha moo gabaabaadha jedhee yoo isin gaafadhe isin qubee dubbifamaa ilaaluun qabdanii maal ilaaltu? Qubee dubbachiistuu ilaaltaniit ijaan ilaaltanii himuu dandeessu jechuudha. Yeroo dubbisuuf kaatan dursa ijaan ilaaltaniit qubee dubbachiistuun keessan qeenxee taatee yookaan tokko taateet barreeffamte yoo ta'e yeruma sana sagaleen kun gabaabaadha jettaniit gabaabsitanii hafuura somba keessan irraa bahu. Osoo afaan keessan tursin daftanii baastaniit waamtu jechaadha qubetti. A yoo taate A jettanii daftanii, E yoo taate E jettanii, yoo qubee dubbifamaa of biraa qabdi ta'e baaf A yoo taate ba jettanii, maaf A yoo taate qubee dubbifamaa bira jirtu itti dabaltaniiti sagalee isaa ni gabaabsitu jechuudha. Dheeraa barreessi jedhamtanis yoo ta'e immoo qubee dubbachiistuu barreessi yoo jedhamtan qubee dubbachiistuu kan wal fakkaattu lama wal bira keessanitti adda ishees ta'uu danda'a. Qubee dubbifamaa bira godhattaniis barreessanii ta'uu danda'a. Lama yoo taate dheeraadha. Tokko yoo taate immoo ni gabaabbata. Kanaafuu fakkeenyaaf jecha mana jedhamu. Jecha mana jedhamu naa barreessi yoo jedhamtan of dhaggeeffatu jechuudha. Ofii keessanii of dhaggeeffatanii jechi mana jedhu namni sun yeroo naaf dubbisu ni gabaabse moo ni dheerate? Fayyadamtootni afaan kanaa yookaan immoo afaan Oromootiin kan barattanis ta'uu danda'a. Afaan Oromoo afaan dhalootaa keessan kan ta'es ta'uu danda'a. Afaan Oromoo immoo kan amma afaan lammaffaatti akka afaan lammaffaatti barataa jirtanis yoo taatan jechoota isiniif dubbifamu sana dhaggeeffachuu qabdu jechuudha. Sirriitti dhaggeeffachuu. Dhaga'uuniif dhaggeeffachuun tokko miti waan ta'eef sirriitti dhaggeeffachuu qabdu. Dhaga'uu osoo hin taane dhaggeeffachuu qabdu. Gaafa jecha mana jedhamu isiniif namni dubbisu yookaan namni biraan qaamni biraan isiniif dubbisu jecha kana akkamitti waame namni sun dhaggeeffachuu qabdu jechuudha sirriitti. Fakkeenyaaf jecha kana dubbisi yoo jedhamtan birsagatti qooddattu jechuudha. Birsagatti qooddattu dura jechoota kana birsagatti qooddattaniiti yeroo dubbatu bakki afurri kootti cite eessa ma jedheet na jedhe. Kanaaf ma kan jedhuuf na kan jedhu kuni yookaan immoo jechuma kana keessa dubbachiiftuun lama walitti aantee jirti kan jedhu dura adda baaftanii ilaaltu jechuudha. Amma dubbisuudhaaf adda baastanii ilaaltu asitti tokkittiitu jira asitti illee tokko qofatu jira waan ta'eef qubee dubbifamaa taanee kan jiru qubee dubbifamaa kanatti aanee kan jiru ni gabaabbata jechuudha. Kanaaf haala kanaan ma jettanii na jettanii walitti mana jettanii dubbisuu qabdu jechuudha. Dubbisuu qabdu garuu kana naa dubbisi yoo isiniin jedhe
dubbachiisuun meeqa yoo taate yookaan immoo lama taate walitti aante moo qofaa ishee barreeffamte kan jedhu yoo adda baaftanii hin hubatin kana dubbisuu hin dandeessan jechuudha. Yookiin maanaa jettanii dubbistan ta'uu danda'a yookiin immoo yoo isinii gale ta'e mana jettanii dubbistan jechuudha. Kanaaf jechi kun maal yoo jedhamtan jecha sagalee gabaabaa qabu jettaniiti salphumatti bira dabartu. Waa'ee jechaa yeroo waa'ee jechaa barannu sirriitti adda baasnee ilaalla. Birsaga isaa kana barbaadeetan jechuudha. Kana dubbisuuf dursa birsaga beekuu waan qabdaniifidha jechuudha. Ma kan jedhuu fi na kan jedhu kuni waan birsaga sagalee gabaabaa qabu ta'eeftu jecha kana gabaabaa taasise jechuudha. Gaafa barreessitanis akkasuma gaafa barreessitanis mee jecha muka jedhu naa barreessi yoo namni isiniin jedhee ni dhaggeeffattu namni sun mukaa jedhee natti hime moo naaf dubbise moo muka jedheeti naaf dubbise adda baastaniiti dhaggeeffachuu qabdu sirriitti jechuudha. Yoo ni dheeresse namni sun ta'e akkuma ni dheeressetti barreessitu yoo ni gabaabse ta'e immoo akka jecha sana gabaabsetti sagalee isaa qubee dubbachiistuu tokko tokko gootaniiti barreessitu jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya jecha tokko sirriitti dubbisuudhaafis ta'e sirriitti barreessuudhaafi sagaleen bu'uura jechuudha. Akkuma afaan tokkoof qubeen bu'uura ta'ee jechi sun immoo waamuudhaafi birsaga isaa adda baastanii birsagni sun sagalee akkamii qaba kan jedhu adda baastanii beekuun bu'uura jecha sanaati jechuudha. Mana jedhaa naa barreessaa jedhee maanaa jettanii yoo naa barreessu ta'e baay'ee dogongoraa jechuudha. Maaliif hiikan qabu jechuudha. Garagarummaa kanaa kan fidu sirriitti dhaggeeffachuudhaafi sagaloota adda baastanii beeku murteessaadha jechuudha. Murteessaa fi saulaanaadha jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya sagalee irratti of eeggannoo gochuu qabna jechuudha. Of eeggannoo guddaa taasisuu qabna. Sirriitti dhaggeeffachuu qabna. Namni kan nuun jedhe barreessuu yoo qabne ta'e sirriitti dhaggeeffachuu. Namni kan barreesse dubbisuu qabnu ta'e sirriitti ilaalu jechuudha. Kanaaf gabaabinnii fi dheerinni sagalee tokko maal irratti hundaa'an isiniin jedhe qubee dubbachiistuu irratti hundaa'a jechuudha. Torbee mata duree biraan walitti haa deebinutti hagasitti sagalee dheeraan maalidha sagalee gabaabaan maalidha akkamitti immoo barreessuun qaba kan jedhu irratti mari'achaa walii keessaniin yookaan immoo teessanii yaadannoo keessan baafattanii ilaalaa yookaan YouTube OBS bantanii ilaalaa daawwachaa irraa barachuu dandeessu. Galatoomaa isiniin.